kabajamtoota hordoftoota kitoobaaniin har'a keessumaa addaa dhiyeeffatee isin dhufee jira. Keessumaa kana waliin nu hordofa. Galatoomaa jecha carraa naa kan itaniif galatoomaa isin jecha akkasumas har'a yaani nuti qabnu immoo beektaa waa'ee mudannoo irratti mudannoo akkamii si mudatee yoo hojjetu taate mudannoon ta addaati beektaa tana mudate kun ammas akkasumas ta namni illee waa irraa baratu jedhii yaada. Guyyaa tokko akkuma asirraa beektaa gaafa duraa nuti biyya alaa baanee dhufne beektaa bishaan achi akkuma baaneen beektaa nama kana garuu namni harka kanaa walii galaa beektaa nuti akkana fi amal nuun jaani beektaa jechuun amala ni beektaami amala ni qabdaa kanaan jeensi beektaa amala ni qabee hin jeeni timboo ni dhuga akkasumas jimallee ni qaamaa hin jeeni amala bakka hin qabannaan kanaa miti harkaan na agarsiise beektaa akkasiin achi booda dalagee jechuudha mudannoon akkanaatu illee narra mudatte akkasumas mudannoon inni biraa gaafa Itoophiyaan namarra gahu hedduudha beektaa takka lama dhiyeessisaa bu'uu hin danda'u. Keessumaa amma ijoo kan yaadatu nu dheessita. Ijoon inni kan isaa daddu guyyaa tokko akka tasaa ta'e an beektaa miicadhee dhiqadheetiin akka ajaa'ibaatti waafirra bobaasee shaashaa jeebee qaraata tokko jira mucaan isaaniillee naa ballamtee qaraata sanitti deemaa jira. Yoon hafees garuu naan tolu ka'ee deemu jira karaa qaraata sanii. Kanuma bakka roobni guyyaa sana akka malee roobe karaan kun laala akka mucucaata osumaan deemu kufe lafatti lafa kufee jimaadhaa fi huccuu wanumaan hin deemuun hundi lafa baddee jechuudha. Akkasitti mudannoo sana achirraa kan hin deemu jiru irraa deebi'ee jechuudha. Guyyaa tokkos mudannoo sanumaan wal fakkaata. Dubara isaan lama turanii dubara isaan lamaan kanaan iyyuu ni jaaladha isaan lachuu isaallee akka ajaa'ibaan na jaalatan. Guyyaa sana akka tasaa ta'ee an isaan lachuu na bira dhufan garuu an isaan lamaan raatanii dubbisuu wallaale. Isaan lachuu waan jaalatuuf jechaadha. Ni jaaladha isaa taanillee ni jaalatti akkasii gaa mudannoon tullee na mudattee jirti galatoomaa jechaa akkasumas tabiraatillee qabannee isin dhiyaanna. Kitoobaanii kana ol guddisuuf jecha subscribe share like nu gochuu hin dagatinaadha akkasumas nu daawwadhaadha akkasumas warri nu deeggartan warri nu bira jirtan galatoomaa isin jenna atillee wanti dabaltee kabajamoo kitoobaaniin keessumaa keenya kana har'a asumarra goolabuuf jennaati subscribe like share gochuu hin dagatinaa nu waliin tura qophii biraa tura.